Guyyaa laafaan gammadee gammachuun dachee cimsu, guyyaa sooressi ka'ee fuula yatiimaa ibsu, gaafa xiqqaa fi guddaan dirree takkan wal gahu, gabroottan addeeffattee maqaa kee dhahaa bahu, guyyaa fuulli aalimaa gammachuu dachaa maddu, guyyaa garaan aduwwii keessa bobahee gaddu, guyyaa dabaree eegee muslimni wal dubbisu, guyyaa dhaadannoon cimu mootii isaa guddisuun fira dhihoo fi fagoo burraaqsee walif fida, namatu namaaf yaada Rabbirra kaayee mindaa, galanni keeti Gooftaa isa nuun geette iida. Dhugaa hunduun gammadaa gammachuu isaan malee, kolfee nyaatee taphataa daandii amantaa galee, gammachuun daagaa dabree bahee namatti hin tufu, quufa mulqatee bahee dhugee machaa'een kufu, nuti yoo gammannellee daangaa amantiin baanu, dirree mijata jennee kaanee orma hin dhaannu, gammachuu isaa ibsuuf tokkummaan gadi bayaa, kun qananii addaati islaamni bee nagayaa. Iida gammachuuf hojii dachaan hammatee dhufe, qormaata xiqqoof furdoo nun godhin warra kufe, nu taasisi yaa ilaahii isa amaanaa baatu, nageenya koon daganne, assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Walaleessuufan ka'ee afaan kootiin bookisee, dhara hallayyan ruuqaa yoonan dhugaa hoo'ise, dhugaa ribxe ol butaa cilaalottiin qixxeessa, walaloo kootiin bocaa dhugaaf dirree mijeessa, fayyaaf umrii argannaan walaloo koo hin dhiisu, osoon seenne jannata onnee guutuun hin ciisu. Haa hojjatu hundumtuu kan Rabbi isaa laaffise, arguudha qabna dhiiroo diinal islaam nuumisee, yoonan dhoobadhe beekumsaa aalimatuu na soora, ani obboleessi keessan amantaa kootiin koora, ilaahii nu qananiis gammachuu ganda lachuu, baga geettan ayyaana iida dansaaf gammachuu. Hin qabu sodaa onnee warra qur'aanni boce, taa'ee waliin booyaara kan shirkii wali qoce, ilaali adduniyaa waa kuma itti tuule, naaf si jalaa miliqsee islaamummaa nu ulee, osoo bifaan tarreessee maqaa isiituun beeknu, osoo beekumsas taate teennee dabareen eegnu, silaa mee akkam taanaa osoo nu gahin dhumaa, yaa kaaliqa ol tahee tokkichi moohe sumaa, addunyaa dhumtuu tana oliif gaditti raasaa, haqa nu harka jiru addunyatti ol baasaa, suuraa daandiitii miti seenaa ijaarra siidaa, Hundumti muslimtootaa baga itti geettan iida. Iida ollaa fi ollaan gammachuutti magarsu, ayyaana hiyyeessaaf sooressi wal hammatee dabarsu, kan laafaan akka kootii gaara keyrii ol koru, guyyaa hojiilee keyrii muslimni dachaan horu, iida itti munaafiqa morma qabee dabarsu, iida nama jaalate masjiidatti madaqsu, iida harka qalleeyyii beela isaa irraa kaasu, iida isa nu diigu qaamaaf qalbii isaa aarsu, yaa Rabbi waan hin taane kichuu kutii dabarsi, Diina diinii awwaali islaamummaa magarsi, ati najaa nu baasi kiyyoo ormaa nuu didi, hara itti galfanna nasrii diinii nuu fidi. Allaattiin ati uumtee mucha malee wal hooti, inni nuti kajeellu si malee hin jiru mootiin, waan ati keessaa hin qabne naanee itti hin shukullu, mee nuu mijeessi dirree akka qur'aanaan bullu, isa muslima guutuuf tikeetta milkii muru, isa nurraa buqqisu kan tokkummaa nu uru, qananiif qabbana jiruu garuma feete oofta, Iida iida gammachuu nuu taasisi mee Gooftaa. Ulfinni amantaa keennaa nuuf bareeda faaya, isa haqa nuuf himu suuraa tarreessee aayaan, yoo nuti qaraanu nama cinaa ni dhukkuba, tokko yoo dhugaa ibsu tokko halaalaa gubaa, hunduu isa fuuldura waanuma toltuu eegna, mee dhaabbadhaa madaalaa gatii amantaa keennaa, birraa arguun obsaanii dukkana gannaa booda, hiree islaamummaadhaa Rabbii tokkicha qooda. Tokko kan saa sif fe'ee ufii afatee rafaa, yoo fedhe akka garbaa si dolaraan sharafaa, isa hojjatuuf dhiiftu dursitee adda beeku, isa baratee beeke kan tarkaanfii isaa eegu, islaamni gandaaf lagaan ol ka'ee wal hin hiru, Rabbii kootiifan jedhee si jaaladha yaa tiru, kan islaamummaa gahu waa tokkollee hin jiru. Dammaqxee yoon argamne amantaan keenna cimaa, miseensa islaamaa tahuu keenna abbaa feetanii himaa, kan oliif gad burraaqu akkuma quufa fardaa, islaama of dagate onnee koo irraa gaddaaf, ati eessaawuu jiraadhu Baale barbaaddu Gujii, kan ittiin madaalamtu bifaa miti bee hujii, jajjaba haa taanu dhiiroo jabaa akka hadiidaa, obboleewwan aakiraa baga ittiin si gahe iida. Hojjattuun irraanfatin ilmaan kee daara baastee, yatiima gad hin buusin sooreyyii cinaa kaastee, jabaaf xiqqaa isaallee Rabbii ol tahe soora, xiqqoon qabdu sadaqaan isa kennetu hora, tola ooltummaan namaa qaamaaf qalbii gabbuuti, maatii kee gammachiisi kennaa mana ol guuti, foontu fooniif dhiiga dhiiroo naaf situ wali aana, waldaya toltuu sufe iida jechuun ayyaana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga iida geettan jecha qophiilee babbareedaa, walaloo babbareedaa akkanaa kana gara YouTube chaanaalii Abdii Koomeediitiin gad isinii dhiifna. Akkanumas seenaa subscribe godha. Hanga ammaa viidiyoo 239 gadhiifneerra. On notification irra godha. Facebook peejiin keenya immoo waan nu jalaa gubatee jiruuf wanni achirra gadhiifamu hundaafuu nu ittiin gaafatamummaa hin qabnu jecha nurraa fudhatameera, narraa hatameera waan ta'eef waan bada bada gadhiifamaara. Gara YouTubeii kanaa fi Facebook profileii kanaan hordofuu dandeettanii. YouTube channelii subscribe godhaa, Facebook profileii kana follow godhaa, gara Messengeraatiin gara asiin hordofuu dandeettan. Waan gadhiif Messenger irratti illee follow gootanii gara garaan nu barreessuu dandeettanii, Facebook follow gootanii jecha asiin nu qunnamtan yeroon booda inshaallah.